Bada horii kullee nu tammaashe amma horiileen kuma raachaa jira bada waan kana waaqni nu roobinna. Kagaalicha. Yaa. Haaraa ka'e. Ee baaraa ka'e. Ulaan nagaan bulee. Nagaan bulee. Ijoo jaarsaa ijoo fuudha. Horiin kun kakkaayuu ta'an horiin akkam? Horiin kun homaan jedhu. Halkan guddadhi. Inum gooma. Ayyee. Lafa kakee horiin ganam kan. Yaa yaa. Akkana bonee nu jabaate boo. Abboon waasii ganafadheef qaba. Aa. Ilmaan takla waraana ba'a. Ayyee. Waan an jedhin dhageetti. Guyyaa ati gartaan cufaa. Biirum kana yaatan waan isin dir kana guurtu hin beeku. Yaan. Maan baraatu qara jabdu. Ee wanni akka ilmaan baran jirtu lakkisiistuun adduma. Duuba ilmaan tunini hasaaraan arbuuf si'a sodaate. Ayyee. Gari isiin oolti hin beeku halkan saa 5 gala. Yaan. Wanti ati gartaana. Waraanee ati gartaana. Saa 5 gala. Horii kan hin millatan. Loon labate nam loon garte. Loon shamoona oola. Gosti qabanise. Yaan. Dhagaa saniin gosa. Ilmaan tuna gosi ilmaan biyya tokko. Ilmaan amma ilmaan biyya ergite hasaaraan argate. Ilmaan baraatee waan waan sodaatan tulleen boo. Akkasi duuba ilmaan tana yaa dadhabe. Isaan gosa horii sun duraan banne. Wanni ilmaan. Amma namni qe'ee jirisi horii kan hin banne. Wanni ilmaan uruurtu bakka keetiiti. Boo yaalin beeran gaaf ganna kiyya horii jabeessa. Si umduri kaana yee akka intaltaan kun taatullee beeknaan isi. Dabila waa duri qaabsi. Duuba fuula horii tanaan baa horii kana boo namni dura ban hin jiru. Isi amma intalti gaaf kan isaan jirti. Yaalin abbootu waan gaaf gan qabaniiti. Malaki. Ambee tarra gardira kan dhaqufe. Gardira maan jaarsi bada haala dhibee waan dhageette kan. Arra horiin oba oba dhaqaa. Namni tokko horii gulba'ee kan oba dhaqaa jechuu jira. Was gaafadhe loon nu gulte. Kanumaan raataa guddee mutunumaan tulo nu dhubar ganna kana inni kaloon kusa duus hin dandeenyu. Ati gartee hamboon jibbitayyuu. Immoo garuu haa ta'uuti. Mee ani narra ajawee qaba. Namatti na yaame gardira kan ol buufe. Wanni moo ol buu namaa. Was kadhadhe arroba dhaqe. Hin dhaqanu ba. Oba dhaqu ani. Oba dhaqati. Oba dhaqu. Allah yaa kana dhufee iyyuu. Ee abbo. Ee abbo. Tabaaroo ka'e. Waliin nagumaayyuu. Akka dhibee horii kan hin mil'attani beekta lana gubdani. Cidee jittaan horii kan gis tokkollee dur keetu cidee jittana dur keetu. Mana ammayyuu dur keennee yaan jijjiirraani. Amma waan isin hin jedhu atoo badaqe. Dhageetta atoo badaqe. Ati loon gulbay. Loon illee gulbay baane. Maan taatare? Ani gara katamaa kan dhaqufe. Katama tana. Amma horii dhaqa horii dhaqa horii guyyaa malee. Gis tokko horii mil'attani sanii gargale. Bakka saree du'i. Abbaan halluu daaraa dhalte. Ilmaan Allah nama dhalee nakka saare. Nakka saare tanaaf harna jeefte. Anula du'e. Ofirraa horomfii guldeewuu malee qara dhaan hin qabu maanta na jeesamma. Maanta naan na jeese. Arda arda isi maal abbaa inni hundee hundee as ciista. Abbaa maanu naan inni. Adoo ni dhiira boru ganama ammaa sitti bari. Arra ijoollee sidaan dere. Abbaa dhiis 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 dhiis. Gosallee hin qabu la du'e. Namni lattan. Bolu na baari. Saniin gosa kullee namni lattan. Bolu na baari. Gosi qabu maal. Yoo saniin gosa kullee namni lattan. Maan taate. Jilba kiyyiin gartumoo. Gartumoo. Wati laa wati laa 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 laa. Ilmaan taana eegi boruu kan. Yaa dubruu fi dabar. Yaa dubruu fi dabar. Wani dhagaa ilmaantu si baate. Boru hasaaraan tokko galte. Ilmaantu si baate. Si baate ilmaantu. Nan baana natti kan ta'a. Uf uf beektallee beeka. Ammaan taate ammaan taate. Sunii miti. Horii lana bate. Ayyee. Ilmaan sun osii kasaara tokko boru fidde. Osiin ilmaan biyya tokko rimsite an keessa hin jiru. Kasaaraan sunii na deemu. Ammaan taate ammaan taate sitti biyya kan keessa si gangalchee. Eegaa arma walti yaana si jala jige dabar. Horiyaa dabar. Lakki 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 waan isiin na goote. Arri kan. Lakki lakki. Takka wanni akkana na mudan. Isaniin gosaalleen iyyaa dhaqee iyyaa dhaqee dhadha. Namni latte. Nuti ni yine abboo boru gaaf naan baate. Lakki horii lana bade abboo horii lana bade. Horii kana abboo namni kun hin dabarre bitta. Horiin badee jira. Sa tokko horii akkasi duuba nageenyi badhaadha lakki homaa hin jedhu abboo. Yaali dabdi siin hin abaarellee waaqa araaraminaa fi wanni Nabaarin abboo wamnu dhalle. Ilmaan baraati. Ee wamnu dhalle wamnu dhalle. Wanna waan abaaranillee hin qabdu. Kan akkan dhuga dhuga wanni. Amma ees laallam ijoollee tan. Ijoollee illee dabarte lakki. Horii gulbaa lama. Waan isii. Obaalli namni dhaala hin qabu hojja ijoolleen tante kayyaa taate. Tante wadhatte ka. Yaa dabarte. Ayoo siin wanni taate tanaa himi. Jaarsuun hin deebiin ani nalleen horii nam gulbaasullee hin qabu. Horii gulbaa yaabbota ijoollee galgaasan dubbanna. Atin horii gulbaa horiin. Ayyema horii lana bade abbo horii lana bade. Akka maan horiin horiin. Nagelle, nagelle.